teete si duraa balleessiti laawwanni kuni. Shirkan akbaritti immoo hoo akkitti isiin ol baatu yoo isii tanaan waa fayyadaa. Suma tanaatu rakkinaa sirraa deebisaa jechuu yoo yaadu ta'e shirkii guddootti ol baatii eeggatu gaariidha. أي بارك الله فيكم أستاذ جزاك الله خير. شكرا. بيان آدم. بيان آدم تفضل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أيه بيان قافل. أيه قافين ترى ما عندي قافتان هذا لكن بران ترى. إسين توني فكنا في شركة كوري. إيه شركتي كو. هذا فاهم يولي فاهم مرمى كاني وان غرغرة فاهم. إيه. إيه. أيه. إيه سري نعم. اسمه هذا بدي وان كان فيجي سيو خا. سو وان كان ده وين هنا كذا داري ينامني كرتة وان كان تي راسه تيمدي جولني. waan rabbiin sababaan godhin suni akka uummanni keenyatti yaadu sanitti shirkuma guddoo keessa seentii wuyi maalirraa beeytaa waan saniin malitti ka waan ilmoon tun hin jiraanne akkasitti yaadu uummanni jaahiliyyaadha wallaalaa naman beeyneetiitu akkasitti barsiisee saniifuu wanni kuni daawaan itti godhamuu qabdi. Tan uummanni keenya beeku sun shirkuma guddoo amma yeroo teenya keessa yeroo nuti ijoolleedha gabbisa yaaniiti callee gurguddoo takka faa fuudhanii namatti kaayan ijoollee itti kaayan jechuun maaliif kana gootan jennaan iyya namaatiif dawaa jedhan hirzii nabi Suleymaan jedhanii jirti magaaluma keessa deemanii gurguruu turanii hirzii nabi Suleymaan jedhan ijoolleetti gartee dubartoonni fuudhanii ijoolleedhaaf morma kanatti rarraasan waan hedduu hojjetu ammallee maasii waan akka isaan ittuma jiranii badhoo teknooloojii wajji jijjiiramteetuma deemtu malee shayitaanni waan akkasii hojjisiisuun dhiifne. Saniifoo eeggatuutu barbaachisaadha wanni kun yoo xiqqaate shirkan asgarii yoommoo akka yaada bichaatiin ol baatee gara shirkan akbaritti ol baatee jennee if eeguu barbaachisa. أيه أبو حذيفة. أبو حذيفة تفضل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أيه تفضل. Isiin suni sihirii jala galti wanni ija namaa irratti waa hojjetan kuni sihirii jala jechuudha. Sihiriin amma gosa hedduu qabdi. Tuun tanuma agartee namiimaadhaan nama walitti naquudhaan faa nama wal jibbisiisuun haadha manaatiif abbaa manaa hiriyaa faa haasa'umaanis amma bar kunis siiruma jaama uummata duraan wal jaalatu faa wal jibbisiisa. Kunis amma harka keessatti waa qabatee warra akkasitti waa nama fa'aatti godhee maallaqa faa namarraa fudhatu jira. Warra gartee ija namaa tanammaasiis itti waa qara'ee. Waanuma silaa gartee bareedduu takka hamtuu faa namatti fakkeessee warra waan akkas akkasii hojjetu sun sihirii jala galti isiin akkasii. Amma isiin ijoolleen taphattuun faa jechuun ija namaa kanatti wanna godhanii akka waan iskiriptoo faa asiin harka keessa baaftee asiin liqimsitee baaftee faa fakkeessanii lilmee faa maasis akka waan dirtee gara duubaatiin baaftee kun immoo gashii jaallama garuu ijoollee san irratti guddisuun gaarii miti. Amma sammuudhaan namatti taphatudha. Wanni kun garuma isa saniitti deemti booda jechuun namni ammaan tana eegale waan akkasiitis taa'anis namarratti hojjechuun hin haftu. If eeggatuu barbaachisa jechuudha. Saddalli zari'aa dhorkuu gaarii. Sirri. Gaafa biraa. أيه شيخنا جزاك الله خيرا. كافين رمته. أيه
إيقالايا. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله درس كتاب تسهيل العقيدة. جاءوا قافي جاتمي لما فرأي قال رانتنا. السؤال الثاني والستون قافين جاتمي لما فرأي maxxiyaratu jechuun maali hooddannaan hooda jedhanii hooddannaa jedhanii waan takka'ee hamtuu isiitiitu natti fida jedhanii ofirraa eegu yookiin ammoo ayyaan laallattummaa jedhan san milkii laallatuu jedhan san xiyaraa aljawaab deebisaa gaafii tanaa axxiyaratu xiyaraa jechuun هي التفاؤل جتوني هي التفاؤل جتون دمبوب أو التشاؤم جتوني يوكي همتو يادو بالطيور جتوني شمبرود أن التلفتي جاني هودتو جتو أما جا تفاؤل جافته مو ألف ألولا سن كوني وان غاري وغاته xiyaraarraa taheetuma tafaa'ulli inni nagaya waan gaarii tokko maqaa bareedaa fa'aa hoggaa dhageesse achirratti dhiisi furmaan dhufee jettee fa'aa fudhachuu akkuma ergamaan sallallahu alaihi wasallam guyyaa Hudaybiyaadhaa Suheyl ibn Amrii dhufee jennaan sahulal amru maquma laalee Suheyl eegaa laafinti jechuudha miti kaniifuu suni tafaa'ula isiin tun waan gaarii farrisu gaarii damboobu waan ta'eef isii keessaa suni akka hayyamamu hadiisumaatuutti jiraa'u jechuudha. Amma xiyaraa inni jennu kuni yeroo baay'ee tashaa'umaa wajji wal qabata. Hamtuu tana fudhachuu bixxuyuuri jechuun shimbirroodhatti damboobuu jechuudha. Shimbirroodhaan faala laallatu, shimbirroodhaan hooddatu yookiin milkii jaansan jechummaa. Isiitu hamtuu natti fidaadha. Fakkeenyaaf amma gartee urunguu fa'aa jajjuu jedhanii sagalee isii hoggaa dhagayan muka gogogaa fa'aan darbatan. San qofaa shimbirroon takkaas jirti hacacceemoo maal jedhaniin karaa keenyatti hoggaa isiin sun sagalee waccee sagalee baafti maal taate aboo muka gogogaadhaan darbadhuu jaan balaatu namatti dhufaa jechuudha. Mee xiyaraa jechuun amma hooddannaa jechuudha milkii laallatuu jechuudha. Tashaa'um shu'umi jechuun hammeenya bixxuyuuri shimbirroo wajjin wal qabsiiftee waan kana yaadu as-su'aalu thaalisu was-sittuuna gaafiin 63ffaa maa hukmuhaa mee gartee murtiin isii tana xiyaraadhaa maali maca daliili ragaadhaan waliin fidi ayyee aljawaab deebisaa gaafii tanaa muharramatun xiyaraan sun amma gartee ayyaan laallattummaan jaan sun milkii laallatu wanni jaan sun hooddannaa wanni jedhan sun muharramatun haraameeffamtu akka shari'aatti haraame wahii isiin mina shirkil asgarii shirkii xiqqoorraa waqat takuunu yeroo tokko tokko ni taati shirkan akbara shirkii guddoo ni taati meekamitti ida'atu qida hoggaa yaadame annahaa tanfa'u isuma santu fayyadaa oo tadurru yookiin isumaatii rakkina fidaa min duunillaahi rabbii gaditti jechuudhaan hoggaa yaadame shirkii guddaa taha waddaliilu ragaan kanaa qawluhu alayhi salaatu wassalaam jecha ergamaa dhaasanii nagaaf rahmanni isaan irratti haa jiraatu axxiyaratu hooddannaan milkii laallattuun shirkun jechuun rabbitti waa sharraksiisuudha. Rawaahu Ahmadu jechuun hadiisa imaamu Ahmadii gabaase wa Abuu Daawuda abbaan Daawudis ni gabaase. Amma xiyaraa jechi jookunuhu xeeyiriirraa dhufa. Yookiin ammoo gartee gaa xaa'ir isa jaansan jechuun maal jechuu carraa amma fakkeenyaaf namuma faadhaan hooddatu laamu akkuma kaafirtoonni ergamtootaan hooddatan faanti teessan gaarii miti akka jaansan laamma eeguma isin dhuftanii gartee hoongeen biyya teenyatti buute kaniifuu isin gartee gaa faanti teessan bareedduu miti jedhanii waan akkasii gara namaatti gara na qabuun hamtuu dhufte tokko gara namaatti isaatu natti fidi. Karasanii natti dhufte jedhanii bakka kanatti gamana qabuu tana jechuudha.
يدا أي السؤال الرابع والستون قافين جاتمي أفرفادا هل تحصل جتشون سني أرقمتي الطيارات جتشون ودنان سن في غير الطيور وان اللاتي وان يوكي شمبرولين تين كيستي ني أرقمتي وان براتينو نتاتيه الجواب دي بساقا في نعم ايين مثل التطير يجون أكا هودة أوتي أكا ملكي لالة أوتي أكا أيال لالتمات ببعض الشهور غري جئو تاتين جيتشو إما غرتي جئ سفر فافا كينيافم جئ سفر كان خيس بلان بوتي غرتي غابلاني ركمني مال وانتوني أدادا جئ سان كيس بوتي جيني خن جئ حما فاجأ نيوانا كسيادو أو الأيام يجو يوكي غيوتا فادهن غري غيوتا أربا لا تدور فاجأنيتي أربا ji'a kana keessa hin deebin arbaarraa dhumaa arbaa dhumaa jedhanii guyyaa san hedduu gartee guyyaa hamaa jedhaniif irratti eegu ummanni jaahiliyyaa awil hayawaanaati yookii garii lubbu qabeeytiitiin amma fakkeenyaaf kuruphee faa gara mirgaatii gara bitaa yoonii fi ceetee dabarate bakka imaltuuniin bakkiin itti deemu tun milkii miti jedhan laamma karaa deebi'a uuma kana laallatee akkasuma gartee bineensa tokko tokko gaanii fi arkee isuma saniin milkii laallata oo bibacdi asxaabi sifaatil badaniyyati yookii garii warreen qaama miidhamtoota jedhan san qaama gartee gaa hir'uu asxaabi sifaatil badaniyyati sifaata qaamaa jechuun warra gartee qaama hir'uu kal a'maa jechuun akka bal'aa fa'a akka gartee gaa nama ija jaamaa wal a'raji akka nama okkoluu fa'aadha wagheerihim ka isaan kanan ta'in kal baras jechuun akka gartee gaa nama gartee gaa baras fa'aadha wal juzaame akka nama gartee gaa dhukkuba qumaaxaa yookiin juzaam jedhamu san fa'aa qabuuti odoo deemuu kana gaanii fi arkee boo maali boo hin taane wanni itti deemu kun jedhee karaa deebi'a. Nama okkoloogaa arkee sammaasiis aboo kun waan gaarii miti. Yookiin kun isaanutti dhufe aboo faajaan jechuudha. Akkasuma maasee nama dhukkuba wannaa tokko qabu hoggaanii fi arkan aboo guyyaan irraa gaarii ganamuma kuma gabbaanii kana nu afaan dhufe. Faaja amma kunis taxayyuruma jaama jechaadha. Hayyee as-su'aalul khaamis wa sittuun gaafii 65ffaa maa ma'anal istisqaa'i maalimee hiiknii rooba barbaaduu bil anwaa'i jechuun urjiileedhaan urjiilee hayyee kanaatiitu pilaaneetota faanii rooba barbaadan akka waan urjiin namaa roobduu hayyee aljiim aljawaab deebisaa gaafii tanaa al anwaa'u anwaa jechuun sun hiyan nujuumu urjiileedha wamaanal istisqaa'i bil anwaa'i hiikni gartee gaa rooba barbaaduudhaa urjiileedhaan xalabu nuzuulil maxari bu'iinsa roobaa barbaadu minan nujuumi urjiirra wanisbatul maxari jechuun rooban maas irkisuu ilee gara urjii saniitti izaa nazala ogaa inni roobe gartee urjiin gartee gaa shurxeenii fi buxeen urjiin torbaayyoon faaniif oggaaniif bakka akkasii jiraatte roobni ni roobaa eega roobe booda maasis kunoo hin garree urjii saniitiitu san bira jira. Saniif bakkasitti roobni bu'ee akka waan isiin rooba buuftu kun immoo maal jedhama al-istisqaa'u bil anwaa'i jedhama sirrii miti jechuudha if eeggannoo barbaachisa as-su'aalu saadis wa sittuuna gaafiin 66ffaa maa hukmul istisqaa'i bil anwaa'i murtiin urjiileedhaan rooba barbaaduudha meekami akkamitti akka qiidaatitti akkamii aljawaab deebisaa gaafii kana huwa alaa qismeeyni qoodama lamatti qoodama wanni kun urjiileedhaan obaa barbaadu urjiileen ayyee bu'iinsa roobaa barbaadu alawwalu qadura ayyaataqida jechuun yaadu annan nujuuma urjiileen hiyallatii tunzilul maxara isiitiiti rooba buusaa je'anii yaaduu jechu urjumaatiitu rooba buusa jaanii
pilaaneetota kanaatiitu lafa tanarratti dhiibbaa qabaa jechu. Fahaadaa kufrun kun immoo kufriidha. Maaliif jennaan li'annahu shirkun billaahi. Maaliif jennaan inni rabbitti sharraksiisu subhaanahu. Rabbiin shari'a qabaaturraa qulqullaa'u isatti sharraksiisu. الثاني لما فان أن يعتقد يادو أن الله هو الذي يخلق المطر رب ما تروب أومي وينزله روب سنبوسة قرو خنن يادا ولكنه قرو يعتقد يادا أن النجوم سبب أرجين سن سببته أرجيلين جرتو سببني هجا أرجي سنيني جاني خنياد وهذا شرك أصغر كن شركي تك لأنه نسب نمني كس يادة سني إركيسة نعمة الله نعمة ربين قرتي قامان تنا قبرو تساتي قدو إلى غيره قروا ربين تيني تركيسة ولأنه سبحانه أكسم ما سيس الله ني قل لا وإنني وانسان ملرا إرنرا قرتي قل لا لم يجعل النجوم يجون أرجيلي سننقون سبب روبان قون جتشو Egaa saniifuu magartee waan rabbiin sababan godhin tokko sababa godhuun sirrii miti laamma. Aswaalu saabi'u wassittuuna gaafiin 67ffaa maddaliilu maali ragaan alaa tahriimil istisqaa'i ayyee rooba barbaadu haraamee suuratti bin nujuumi urjiin rooba barbaadu ayyee bu'insa roobaa urjiidhaan barbaadu haraamee suuratti ragaa nuti qabnu maali yenaan aljawaaba. Deebisaa gaafii sanii الدليل قول النبي صلى الله عليه وسلم جيش نبي شاتي قال الله تعالى ربي ألتين جادس القدسي خيت من قال نمني جي مطرنا نروب سمني بفضل الله طول ربي تيفي ورحمته رحمة ربي تيفي روب سمني فذلك مؤمن بي نمني سنة أمني كافر بالكواكب بالكوكب يجون أرجتي كافر أرجي مرمي جيشو إيغا أرجي نروب دود وأما من قال مونا نجي مطرنا نروب سمني بنوء كذا وكذا سبب أرجي كنا روب سمني خجي فذلك كافر بي نت كفريت مؤمن بالكوكب أرجت أماني جريتشك أرجي روب سنفكي سيرواه البخاري ومسلمون حديث بخاري مسلمي تيتو قباس ما شاء الله درس انتين تاران تناتنا فكاتي وروان براتين فيدم ربنا وقدو شركي تقو في قدو رايس إنما نوا إيقو معصية دلو مهن دراو إنما نوا تكسو ثم درد الأوفنس ربي نفارارمو وآخر دعوانا عن الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته شيخين. ربي أمريسين عليه ريسو قالتهم بارك الله فيكم. أيوة